يعرف قدرك وربكات ويس لا إسن والله إنه ما يوانقناتي سنرنا قبي ماليت وركيس جربا لا أبا لكنو واقع أبا واقع الماء واقع الماء أفور كله لا الماء كله نرجع علمي أريد لا أفور كله أريد كبابا إن شاء الله أنيس كويا توكو إسني أغرسيسا لام فيديو أنيس لا واقع أفور كله لا كوني ilma kun ilmi eessa jira abbaa bira jira fidi muuzi wanna tana nu kenwe timaatimii fidi timaatimii maali sillaasee siftin kenwe nan gadda inde akkam ta'eestu lalo bakka sillaasee finnee turre ay baay'ee gaariidha Jesus intalatti ma postanii intin barachuule la yoo gorsuu jettellee gorsamuu barbaaddu isheen immoo ofii ishee waan sitti himtuun qabdu waan ta'eefi jalatee si Yesus akka ergamaa ta'e maali isin macaafa irratti argan jirtu moo akkam waan qabdu maal sitti himte nullee maaf gaafan nan jiru qabdu nama jiru jedhuun fidenna malee in jiru jiraachuu dhiisuu isaa beena nullee waan ta'eef maaf cinqina gaa Jesus maaliin bu'ee wayyoo baqate gaa macaafa irra jennaan maqaa macaafa dhufne jennaan gaafa lafaa jechi gaafa nafatte maaf sodaattu sakkaaraa meettee buutee dhiirri. Okay, hundeen kun nutti hima shakkiin qabu hundeen kun nutti himuu danda'a. Hundeen kun nama cimaa ta'u. Hundee. Waa'ee abdii. Nagaadhamii. Nagaa siif haa ta'u. Nagaadha miti akkam? Nagaa. Fayyaadha nagaadhaa maaloo? Dura galata Waaqayyoo. Fayyaadhaminii. Maanni abdii fayyaa ta'uu shakkitee? Maali nagaan si gaafachaa jira fayyaadhaminii? Irra deebitee. Haa nageenyaa kan rabbiidha. Baayisaa wal gaafadhaanii jechaan ture nu waldaatti dur nagaadha wal gadhagaa walii baayisaa wal gaafadhaachaa ture kanaaf jedheen. Okay rakkoon qabu hayyee tole gaafisi gaafannu. Eeyyee na gaafadhu. Okay Yesuusin ni jaallatta? Baay'ee. Okay eenyu jettee jaallatta? Waaqayyoo gooftaa abbaa bara baraa. Waaqayyoo alaa dhaggeeffadhu hin irraanfatiin Waaqayyoo gooftaa abbaa bara baraa. Hayyee Waaqayyoo gooftaa abbaa bara baraa. Rasii deebuun irraanfattaan jala. Irraanfadhu jedhe. Isin irraanfattaa Waaqayyoo gooftaa abbaa bara baraa. Iyyee. Hayyee akkati akkasitti jaallattu maaltu godhe maaltu si kakaase jaalladhu jedhe maal si kakaase? Hojiisaaf qulqullummaasa. Hojiisaaf qulqullummaasa baay'ee gaariidha. Hojiisaaf qulqullummaasa kana akka inni Waaqayyoo ta'eef ragaasii ta'eetu macaafni qulqulluu si deeggaree gooftaa Waaqayyoof abbaa bara baraa ta'uusaa bartee jaallattee? Eeyyee. Baay'ee gaariidha. Macaafa kee itti amantu sanarraa gooftaa Waaqayyoo abbaa bara baraa jedhee jira amma? Akkasin jedhamu gaabdi. Lakki maaf hin jedhamu macaafni ilaa baay'ee ilaal waa'een amantii ilaa kun paawar baankii dhabni kun ilaa paawar baankii jedhama kun paawar baankii kana dhagaadha jechuun dandeenyu waan biraa chaarjiidha jechuun dandeenyu paawar baankii mataasaa of danda'edha laasii galee waan of danda'e kana paawar baankii ta'uusaa irraa barreeffamni paawar baankii jedhu jiru taanaan an paawar baankiidha jedhee hin amanu sii galee paawar baankii ta'uusaa barreeffamni irra jiraachuu qaba akkasiin. Akka bira qola. Eeyyee akkas irra jiraachuu qaba. Kuni bilbilli tokko bilbila ta'uusaa. Namni tokko amma ani amma Saawudiidha yoo ofiin jedhe mattaawaqaa fidanii maa baasan ilaalan. Akkasii mattaawaqaa maaf ilaalu maqaansaa suudii gaafa jedhamu mattaawaqaa sarara suudii jedhamee barreeffamu qaba malee waan sookoof soorgoo tokko illee barbaachisu sababiin isaa hin jiru sii galee kanaaf iyyuu
Waaqaa, Waaqayyoo, Abbaa bara baraa, Gooftaa bakka jedhu sana macaafa qulqulluurraa ni arganna. Kenni Waaqayyoo, Abbaa bara baraa fi Gooftaa ta'uusaa ragaa macaafa qulqulluu naa kennime dhiira qaxalee dhiira. Si biraan ma ragaan dhabaa malee yaaduun. Wallahi kostor jettee dhuftee maan dabbara. Okay. Wangeela Maarqos boqonnaa 16. Baasaafi ijoo. Baasaafi. Wangeela Maarqos boqonnaa 16. Wangeela Maarqos boqonnaa 16 maal jedhee bitta Waaqayyoo Gooftaa Abbaa bara baraa jedha jedheetu tiksinaa kennaadha. Mark. Bible of Mark. Yoon akkasiin jedhu ta'ee qoyga. Lamee abdii akkasiin jedhamu dubbisi duruma dubbifadhoo ta'e. Eshi Maarqos meeqa boqonnaa 16 lakkoofsa meeqa? 16 lakkoofsa 14 kaasiiti hanga 17 dubbisi. Bareechi. Dhaggeeffadhu. Nan dubbisa maqaa Abdii Raggaasaati. Dubbisi maqaa Abdiiti. Era maqaa Waaqayyootiin dubbisi maqaa Abdii Raggaasaati maaf dubbista? Ati anatu jedhe bar. Ani maqaa Abdii Raggaasaati. Raggaasaa Baqqaleetiin nan dubbisa. Yesuus bartoota 11nitti mul'achuu isaadha. Mata dureedha. Mata dureen immoo bakka biraan jiru. Afaan Oromoo irra jira. Amaariffaa irra hin jiru. 14 irraan eegala. Ergasii immoo Yesuus bartoota 11 warra maaddii itti taa'anitti mul'ate. Warri isa du'aa ka'e kana argan yommuu isaanitti himan waan bartoonni kun hin amaniniif amantii dhabina isaaniitii fi mata jabina isaaniitti dheekkame. Amantii dhabina isaanii fi mata jabina isaaniitti dheekkame. Nan xumuraati. Inni gara biyya lafaa hundumaa dhaqaa. Uumama hundumaatti. Isa kana namni hin beeka wangeela lallaba. Jaldeessis jira uumama keessa. Raammoonis warri munyuuqu warri baalleedhaan deemu allaattiin uumama hundumaatti nama hin jedhu. Lallabaa. Hayyee 16. Namni amane namni cuuphames hin fayya. Namni hin amanne garuu itti hin faradama. 17 ga'eera hin ga'u. 18 itti daballu. 17 hin dubbisne. 17 dubbisi. Warra anatti amanan birattis milikkitoonni kun in argamu. Warri anatti amanan kun maqaa kootiin hafuurota hamoota hin baasu afaanota haaraadhaanis shankarra lagalabeesseesse. Jedha. Haaraadhaanis hin dubbatu. Ameen. Maqaa Abdii Raggaasaatiin hin jedhani afaan haaraa amma. Bakki kuni maqaa kootiin sitan hin baasu warri anatti amanan jedha malee Yesuus. Maqaa Abdii Raggaasaatiin mana kanaa bahi. Yesuus Waaqayyo Gooftaadha Abbaa bara baraadha hin jedhu. Amma garma sitti moo? Akkamitti akkas jettaati? Maaf wangeela Wallahi keessatti. namni Waaqayyo naan jedhu laal namni Gooftaadha. Hin jedhamu Abdiin jedhamu. Qoyeti. Maaf wangeela maaf sobsiifta macaafa kee? Maaf boosiifta macaafa kee? Maaf iyyisiifta garuu? Yemmuu barsiisaa turteeti. Lakkeen akkasii barsiiseen beeku wallahi. Ani maal akkamitti lafa dhaqaatii maqaa kootii uumama hundumaatti dhaqaatii wangeela lallabaa bakka jedhu Gooftaa Waaqayyoodha. Gooftaa bara baraadha. Maal jedhe tokko immoo Waaqayyoodha. Abbaa bara baraa Waaqayyoodha. Gooftaadha jedhee akkamittiin dubbisan dhaqaatii addunyaatti uumama hundumaatti wangeela lallabaa bakka jedhu akkamittiin akka ta'e dubbisan muuraalee akkamiidhaan akkatti dubbisan. Maaf itti dabalte yoo itti dabalte yoo hirraa hir'iste waan jedhu dubbisne. Isa dubbistee taati. Haala buleessoo ati waan biraatti natti himtaa iddoo sana mo'ati. Isa dubbistee taa'u. Maaf hin dubbisure. Walumaa gala jecha ammaatti 14 kaasee ammoo 7 dubbisii itti amanishii. Qoy booda itti amana. Ustaaz Arab assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagana gaan dhuftan ana. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dhaggeeffatu malee haasa'uu hin danda'u dhaggeeffatu maaf sinne. Waama dhaggeeffatanii wallahi. Ustaaz. Eshi baay'eedha baay'ee gaariidha haalaanii. Okay Yesuus maaliidhaan naani Waaqayyoodha abbaa bara baraati gooftaadhaan naan tiksiisaan haallaanne. Okay bakka biraa waa yaaltu qabdaa. Tiksii biraa ragaa biraa waan fidduu qabdaa bareedaa ko. Iyaalamu wanta akkasii wanta akka jiru hin jiru. Iyaalta gaafa saayinsii barachaa irra miti. Okay Yesuusiin gooftaadhaatti amantaa ammati. Yesuusin jedheera. Baay'ee gaariidha. Akkas jedha warri namni gooftaa jedhu akka inni mootummaa Waaqayyootti hin galle namantamoo namantu dubbistee beektaa? Akkam? Yesuusiin warri gooftaa jedhanii mootummaa abbaa isaatti galuu akka hin dandeenye dubbisteettaa garuu.
Dubbisu sun dubbisne waan akkasii. Macaafa keetti namantamu namantu. Macaafa keetti Ati namantu. yoo amante turte maabdi. Turtee dhiisii kaa maqaa bareedaa akka akkasuma. Yesus gooftaadha achaa turte matiyyuu. Bareeda dhiisii Maaf kaa. nama nu. Bareedduu koo dhiisii. Macaafa keetti namantamu namantamu. Namanta'ini Sitta nama naa re'ee macaafatti nama nama malee. baay'ee galatoomii baay'ee haalaan gaariidha. Erga macaafa keetti amante isatti amante sana. Eeyyee. Erga fudhattee immoo itti hojjettamoon hojjettu. Nan hojjedha ammoo walumaa gala wanta itti barbaadde. Bakka warri gooftaa gooftaa jedhanii Yesuusiin waamanii jannata akka hin galle yookiin immoo jireenya bara baraatti akka hin galle hin beektamoo hin beektu ammati. Tiksii naa kenne. Dubbisiif. ማቴዎስ 4:20 Maatiiwwan በሰማያት ያለውን የአባቴን ፍቃድ የሚያደርግ እንጂ ጌታ ሆይ ጌታ ሆይ የሚለኝ ሁሉ መንግሥተ ሰማያት አይገባም። አይገቡም ይላል። ፊዲ ባስበስ ነው ንብሳ والله كذب ባሳርተኝ Macaafas qabu. ሁሉንም ነው እንጂ ቆይ እስኪ ግማሽም እንኳን አይቀርም። ቃሌ እኮ Gospel of Matthew Maatiiwwan torba digdamii tokko dubbisi. 7:21. ኢኑ ጉያ ሰርማ ሰነት ማን ባየን ያቁ Nan dubbisa. Hin dubbisaa dhaggeeffadha maqaa isaati. Maaliifis intalaa laaftaniitini? Maala namatti hojii taasaa biroo ko naa dubbisaa jiru macaafa okey ansii dubbisu fidi an dubbisaa ansii dubbisa shi okey torba miti digdamii tokko akka jedhu Yesuus dhala dhaggeeffadhu wangeela Maatiyoos boqonnaa torba lakkoofsa 21 ansii dubbisa. Yesuus jaalala abbaa koo isa waaqa irraa nama hojjetu mootummaa waaqaatti gala malee namni yaa gooftaa naan jedhu duwwaadhaan itti galuu hin danda'u jedha walumaa gala. Ameen eebbifamaa nama waaqayyo. Sirriima jedhe. Kanaafiyyuu akkamitti Yesuus gooftaadha jecha mootummaa waaqaatti nan galattareeti. Afaaniin yaa gooftaa inni mootummaa waaqaatti galla sun taane gummaa hojii keenyaatiin itti galla. Afaaniin hin jedhu biroo afaaniin hin jedhu maal miillaan jennaare? Moo funyaanii Yaa gooftaa jennaa gurraan jennaa? abdi fakkeenya tokko siif fudhadha. Fakkeenya dhiisi ka gingilchaa jira. Eshi. Fakkeenya dhiisi. Fakkeenya dhiisiiti afaan duwwaadhaan hin jedhu yaa gooftaa warri jedhan garuu mootummaa waaqayyootti galuu hin danda'anii jedha. Jecha kana fudhattamoo fudhattu? Nan fudhadhaa dheeraa macaafarra jira. Kanaafiyyuu Yesuus gooftaadha jechuu dandeessaare? Nan danda'ayyee. Mootummaa waaqayyootti Atamma hiikkata badde malee. Kaayyoo namantii kee maaloo dhaati yaabbe? Atamma hiikkata badde malee asirratti. Hiikkatan badde ammatti Yesuus warri Yesuusii gooftaa jedhanii wayi bakka thank you. Warri Yesuusin gooftaa jedhanii mootummaa waaqayyootti galuu dhiisuu isaanii amantee jirtaa hin ga'a rakkoon qabu. Gaafii biraan si gaafadha. Okay. Lafa amma dubbistee dhaqi mata duree isaa dubbisime. Dubbiseera biroo koo. Maal jedha mata dureen isaa dubbisne? Amaariffaan si dubbisuu yoo barbaade deebi'ee. Oromiffumaan dubbisi lafa amma dubbiste mata duree isaa. Maal jedha mata duree isaa? Armaakiidhaan siin dubbisa yoo barbaadden. Abbaan tokko gingilchaa jala maaloo iddoo naa keessummeessa fedha keessa yoo ta'e keessu. Laamanuu maaloo beektai? Maqaadhumaa fi Asirra bakka jiru. Maal ijoolleen jiru ijoollee manii maatiin jiru firiin faa jiru rakkoon qabu. Maal jettee? Maqaadhumaaf gooftaa Yesuus duukaa buuna osoo hin taane nuti. Wayi afaanumaaf namni jedhaaf yaa gooftaa jennee mootummaa waaqayyaatti galla osoo hin taane. Hojiidhaan qulqullummaadhaan isa duukaa buuneeti kan inni mootummaa waaqayyaatti gallu baay'ee maal jedha sitti mata dureen isaa maal jedha waaqa nafichisiisi mata dureen isaa maal jedha beektaa iddoo amma dubbiste maqaadhumaaf isa duukaa bu'uudha. Dhageesse? Nagaan jira biroo. Maqaadhumaaf isa duukaa bu'uu jedha malee. Maqaadhumaaf isa duukaa buunee miti kan inni yaa gooftaa inni mootummaa waaqayyotti gallu hojiidhaan malee kan inni agarsiisneetti gallu. Wandu. Sirriima jedhe laa hiikkata baddeessittatis. Wande. Hundee hojii Waan takka jedhu. dubbadhaa iyyee. Maqaa duwwaaf isa duuka bu'u inni jedhee mata duree kaa'e suni
mata duree warra afaan Oromootu kaa'e malee Amaariffarra hin jiru. Takka jedhe lammataa naan jechuu duwwaadhanillee afaan Oromootti jedha malee Amaariffi hin jedhu. Namni yaa gooftaa naan jedhe jedha malee Amaariffi naan jechuu duwwaadhaniin fooyyessanii beeki hin tolchanii. Namaatu fooyyessa. Irraamiidha Oromoon kun. Akkasitti hin beeknu miti kun afaan Oromoo illee as jira laabiibi. Afaan Oromoo illee as jira Amaariffi illee as jira. Mee Amaariffi mata duree qaba kanuma naa himi. Akkasitti hin beeknuun jedhe numma waanuma argine dubbisna gaa waanuma tamaan dubbisna. Bareedaadha. Galatama. Eeshiisi waan argitan dubbistan. Warra Amaariffaa irraan hir'isnu ittiin guunnu isuma irra jiru dubbisna nuyi. Ayyeeshi. Waa Iyyisuus Amaariffaatii fi Iyyisuus afaan Oromoo kuni garagara moo tokko? Era tokko wala waaqayyo afaanumatti dubbatteen sii dhagaa abbo. Eeshi. Waangeelli Amaariffaatii fi waangeelli afaan Oromoo tokko moo lama? Oromiffuman dubbadhaa Oromiffuman dubbifadhaan. Kanuma naa dhagaa. Qabsoo dhugaasee malee qabsoo irra jirtu amma. Okay, afaan ko jijjiiruu barbaadde moo macaafa naa jijjiiruu warra Amaaraati yoo. La. Beekaan didin warri Amaaraa maaliin dubbifata? Ustaaz Yaasin kun akkana jedha Isaan tu beeka afaan isaanii. Ayyee dhaggeeffadhu isheetillee. Warri beekanaa dhagaane la mata dureen hin jiru tokko. Inni itti aanumoo akkas jedha. በሰማያት ያለውን የአባቴን ፍቃድ የሚያደርግ እንጂ ጌታ ሆይ የሚለኝ ሁሉ ጀደ መንግስተ ሰማያት የምገባ አይደለም። Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter into the kingdom of heaven. Only the one who does the will of my Father in heaven. Only the one who does the will of my Father in heaven. Ana faadu rubo jedhame jennee kaan. Afaan keetiin maafin dubbistoota waan dubbattuun. Hunde afaan Oromoo jaalachuun afaan Oromoo mata duree qabu mata dureen hin jiru. Afaan Oromootiin nagi dubbisi mata dureen qabu afaan Oromootiin. Eshi mee diinayaas naa dhisme. Eshi ana afaan Oromoo jaalachuu kee hedduu natti tola. Nama afaan Oromoo jaalatullee ni jaaladha.